nagaa keessanii ani obboleettii keessan nagaa galata waaqayyoo dhigeessan mana keessan akka nagaa fayyaa taatan abdii guddaa qaba. Egaa har'a qophii tokko isiniif qabadhee beetiin jira. Qophii kiyya kana wajjin turtii gaarii akkasumallee iddoo itti dogoggorri jiru akkana sirreessitan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Asumarraa gara qophii kiyyaatti isin dabarsaa. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Gaafii of gaafadhee isaa wallaalee yoo deebii qabaattan gaafii of gaafadhee deebisaa wallaalee yommuu taa'us natti ta'a yommuu ka'us natti ta'a yommuu deemus garam akka deemee natti ta'a ilaalee kalaalee ammallee sanuma natti ta'a adeemu jalqabee kallattii ilaalchaan ilaallachaan deema bira yommuu achi ga'us hunduu dhiigni isaanii tokko eenyummaan isaanis tokko waliin dhalatan garuu gaafan ilaalu adda faca'an kutaa fi amantii gargar walqoodan gandummaan ka'anii ati gandasan atis gandasan kutaan kee kan kutaan kiyyas kan isa qofaa miti jaalala jidduu isaanii gidduu jara kana jibbatu faca'a kan wal dhaggeeffatu hundumtuu wal xiqqeessa hunduu walqee dogoggora qaban walitti himanii wal deebisuun tasuma hin argamu karaa deemuu karaan ani hoo eenyurraa baran dhaloota gaarii eenyurraan bara daandii isa sirrii meerree natti mul'isa jedhee dubbadhu hundumtuu na ilaalee gad akka isaan malee namni biraa hin jirre beekanis isaan malee tasuma hin jiru beeka gaafan achi anis beekadha jechuma tokko qabatee tokko ka'a amantaas ta'u eenyummaa isaa ta'u jecha tokko dubbisee macaafa isaa ta'u dubbisee beekadha dubbisee jira eenyummaa koos amantaa koos beeka baay'ee wallaalan tuffatanii kan irraa baratu akka kooti barachuu barbaadu akkuma beekutti uumaa isaa kadhatee yaa'u ani barsiisaan koosi jireenyi koosi isa kana hundumaa na argisiiseefis irra deebi'uudhaan uumaa galata guddaa ammas garuu yaa'u isa argisanii jaalala tokkummaan kennee daandii irraa adeemsisee dhaloota duuba akka karaa daandii qajeelaa irraa nu hin dabsini yaa jedhee ofitti deebi'ee uumaa kadhata inni beeka ani beekadha
sammuu kiyyatti gaafii ta'e galatoomaa waan dhaggeeffataniif.